Ruutaan guyyaa har'aa akkuma argaa jirtanii kan hafee hafuu kan darbe isaa darbuu guyyoota dheeraaf jaalala kootii fi abbaa manaa gosa duraa nan deebisa jedheen baay'ee boo'aa ture. Amma immoo natti yaa hafu innis akkuma argaa jirtan jaalala haaraa jammaree jira jechuudhaan tizitaa guyyootaa fi ji'oota baay'eedhaaf kanan hin barbaadu jechaa turte guyyaa kaleessaa jaalala isaa taqabbaltee akka waliin jiraatan dubbattee jirti. Atis abbaa manaa gaarii anis haadha manaa gaarii siif ta'ee waliin akka jiraannu abdiin qaba jechuudhaan jaalala isaa taqabbaltee jirti. Guyyaa qalabatii itti godhatan illee murteeffatanii jiran jechuudha. Akkuma argaa jirtan immoo Irmeellaa fi Abrish gaa'ela isaanii gaggeessanii jiru. Qalabatii kaawwatee jirti. Kanaafuu baay'ee tokko nama dhiba jarri kun erga tokko gaa'ela isaaniitti haaromsiisanii seenan jechuudha. Innis Irmeellaa wajjinis isheenis dammo tizitaa waliin tokko taatee jirti jechuudha. Yoo yaa harka fuunee jaalatamtoota kabajamtoota maatiin meebii jalatti argamtan jirra jecha har'amoo akkuma argaa jirtan Irmeellaa, Ruutaa, Tizitaa, Abrish abeet xindiidha. Isaan qabannee isinii dhufnee jirra. Hanga dhuma viidiyoo kanaa akka na waliin taatan kabajaan isin beeksisa. Guyyaa darbirraa waan xiqqoo tokko si yaadachiisa. Guyyaa darbee Ruutaan anaa mitiitii daa'ima garaa koo keessa jiru miti kan alatee lafa jiru kana akkam ilaalcha dhabaa akkamitti isaaf na'uu dadhaba inni abbaa malee akka guddatu maaliif taasisaa ani koo baay'een isa jaaladha isaan gargar bahee jiraachuu hin danda'u jedhee kaffaltaa baay'ee tokko bu'aa ba'ii wanta namaaf jaalala namaatiif godhamu godhee jira. Baasee jira. Kanaafuu akkamitti shilligii dhabee maaf na ilaaluu dadhabe? Kan hunda gocha inni na godhe caalaa badiin isa balleesse maali? Anillee natti beeksisuu hoo baate uummata maaloo isin maalan godhee akkamittan abbaan manaa koo baay'ee jaaladhu gata jechuudhaan baay'ee tokko boochee turte. Yaa ta'u immoo guyyaa har'aa inni ana shallayne gaa'ela narratti dhaabbatee kanaafiyyuu jireenya koo gara fuulduraatti fufa jechuudhaan tizitaa jaalala isaa duraan akka ashooffatu wayis dammoo akka Abrishiin itti fayyadamtee itti xaqqamaa turte. Garuu immoo isa san keessa dabartee Abrish irratti hundooftee jaalala ishee isaa taqabbaltee jirti. Akkallee mana takka raayyatee mana isa keessaa baasisuu dubbatee jira. Kanaafiyyuu har'as ta'ee borus ta'ee bu'aatii wayis dammoo kufaatii kufte hundas waliinan ta'a jechuudhaan mana kana keessa akka baatu jechuudhaan guyyaa qabatanii jiru. Abrishii fi Ruutaan isa dhumaa gargar akka ba'an guyyaa kaleessaa hundumaa dubbattee jirti jechuudha. Ammaan jammartee sila isaas akka yaaduu hin dandeenye innis onnee isaa keessaa akka baafattee gatte dubbattee jirti. Kanaafuu ani guyyaa har'aa kanaan jammaree tiziyyee kan kee bichaadha jechuudhaan deebistee fi jaalala isaa taqabbaltee jirti. Innillee baay'ee tokko kan hin gammadeedha. Kanayyuu hin ta'a jedhee hin eeyne baay'ee tokko na gammachiiste jechuudhaan deebisee fi isheenis wanta ati kabaja naaf qabduu fi jaalala ati naaf qabdu baay'ee tokko na adannaqee namoonni tokko hin jira jireenya namaa keessatti haala malee seenanii kan keessa nama baxabbatan baay'ee jira. Garuu ati immoo jaalala anaaf qabdu dhugaa akkamitti akkasii ibsu tokkoyyuu hin beeku. Baay'ee tokko na gammachiiste jaarsallee hanga mana kiyya gahuu fiddee jirta. Kabaja guddaa naaf qabda jaalala guddaa naaf qabda abbaa manaa koo gara fuulduraa jechuudhaan deebisteef jirti. Maatii kan kootillee hanga maatii kan koo bira gahu jaarsa erguutti mokortee jirta. Kanaafiyyuu gizee wanti hunda gizeetu murteessaa. Amma mooyyuu jaalala kan kee taqabbalee jira fudhadhee jira. Ani yoomiyyuu kan keetii du'aa malee jireenyaan sin gargar ba'uu hin danda'u abbaa manaa koo isan jaaladhu jechuudhaan aamsitee fi jirti. Innis jechoonni ishee isatti dubbatte baay'ee laphee keessa kan isa haasofsiise ta'ee
gisee tokko meemolaarii kanaa fi eebban ani abbaa haadha manaa kan koo gara fuulduraatti irraa argadhe jechuudhaan uummata mana guutuu akka harka rukutanii fi ishee amasagganan taasisee jechuudha. Humni isaanii isa kana ta'e Abrashii fi Ruutaan akka gargar ba'an dhaamsa dabarsanii jiru jechuudha. Gara Ermeellaa fi Abrashitti gisee deebinu immoo Ermeellaa fi Abrash akkuma isaanii qalabatii godhatanii jiru. Innis ammaan jammaree qoshashaan kufee mana koo keessaa baasee gate manatti ofiin deebisu. Kanaafuu Ermeelliyyee baay'ee si jaaladha. Jaalala kan koo naa fudhattaa naa taqabbaltaa jechuudhaan Ermeellaadhaaf qalabatii godhee jira. Guyyaa kaleessaa mooyyuu waa'ee si yaadachiisa obboleettiin Abrash Ermeellaa gara mana ofiitti waamtee wanta ishee as kaffaasiseef gochoota ani sirratti raawwadhe hundaaf dhiifama naaf godhi jettee dhiifama gaafattee akka isaan qalabatii godhatan akka isaan waliin jiraatan akka gaa'ila isaanii raawwatan hantaasisee biziyyeedha jechuudha. Garuu baay'ee tokko na garramtee baay'ee tokko na dannaqxe jechuudha. Na dannaqxe hin jedhu mantini jedhee osoo hin taane gocha ishee raawwatte baay'ee tokko nama ajaa'ibasi. Mikinyaan ijoolleen tun lamaan jaalalaanis walitti dhufanii wayinis immoo daa'ummaadhaan kan tidaarii seenan hoo jenne yaa ta'ume kin ijoollee kana lamaanuu gara lamaanitti loltee walitti deebisuu qabdi malee Ruutaan isarratti waa'ee faayilii isa raaqotisaa footoo kaasteen buziyyeen isheerra tasfaa kuttee gara Ermeellatti naannaatee jechuudha. Garuu kun baxaamitti yakka guddaa hojjettee jirti bizeen jechuudha. Isheenis faayilii kana qabattee isa deebisuu barbaadetti malee isa mi'uu wayinis immoo inni akka kan ormaa ta'ee jiraatuu fi osoo hin taane faayilii kan ifana jalaa baastee naa warraddi wayinis immoo akkas jedhee akka gara ishee deebi'u barbaadetti malee akkuma jette san Ruutaan dhugaa dubbannaadhaaf hin bittinneessiti jedhee hin yaadu. Mikinyaan abbaan manaa ofii jechuun akkalaatii ofii jechuudha. Gabanaan isaa gabanaa isheeti, gabanaan ishii gabanaa isaati. Amma feetiin wal loltu, amma feetiin wal jaalatu, wal jibbanis kana miidiyaarra baasti jedhee hin yaadu akka nama tokkootti jechuudha. Garuu immoo isheen sababbii isaa saniin hedduu kiftatii isaanii argattee biziyyeen gara Abrashitti deebite isheen akkuma duraanitti wal qabatanii waliin turtee jiraattee ijoolleen tun amma kana isaanis lamaanutti daarii haaratti seenan jedhee hin yaadu ture akka kootitti jechuudha. Garuu hin taane mooyyuu isaanis kiftatii kana argattee isheenis akka addaan ba'an taasistee jirti. Baay'ee tokko nama garrama. Garuu immoo tidaarii waaqayyoo kan jaalatee fi waaqayyoo eebbisee waliin jiraata. Isaanii gana ilmoo tokko waliin qabanii mitiiti. Maatii haadha akaakayyuu arganii akaakilee arganii kan walii hin taane kan gargar ba'u baay'umatu hin jira. Garuu immoo haala kanaan akkasitti ba'uun isaanii baay'ee tokko na ajaa'iba. Yaa ta'u malee mooyyuu gara viidiyoo isaaniitti hoo deebine Tizitaan baay'ee ishee jaalataa. Dhugaa baay'ee ishee jaalataa. Kibri dubartii hin qabaa. Masfartii dubartii hin darbu. Inta gabbaaf. Inta gabbaaf. Ani baay'een isaa dannaqa ማለት yeroo san akkasitti ishiin isaan mana caccayxee siin barbaadu jetteeni waan baay'ee isa goote garuu inni immoo waa isaa ashannafatee gara jaalala ishiitti baqa ማለት waaqayyo yoo kennu namni keeti jedhee tigistii hin kennaafi dandeettii hin kennaafi obsa hin kennaafi waa isa san argatee inni har'a firee afarra'e jechuudha. Na baay'ee tokko nama garramanii baay'ee tokko nama barsiisanis jarri kun jaalalli humnaanii wayis immoo jaalalli daa'ummaa wayin tidaarii osoo hin beekin seenuun macarrashaan isaa akka kana ta'e irraa barannee jirra jechuudha. Kanaafuu
Mana takkaraayyaanii mana Abrish keessa jiraatti anaaf si waliin ta'uu hin dandeenyu. Mana Abrish keessa akka naa baatu guyyaa har'aa kanaan jaalatamtoota fi kabajamtoota hiriyoota keetii fi hiriyoota koo fuulduratti kanan amsasii qabudha. Kanaafiyyuu mana ani si takkaraayyee argitee jechuudhaan itti dubbate eeyyanii argee jira guddaa tokko naa galatoomii jechuudhaan deebistee fi manni ishee takkaraayyame baxaamiti bareeda baay'ee tokko kan nama gammachiisudha. Kanaafiyyuu Ruutaan baay'ee gammadduudha. Kabaja ati naaf qabduu fi si baruu kootiif baay'ee tokko gammadaa naaf jiraadhu jechuudhaan amsa dabarsitee fi innis kanaa mitiiti kan kana caaluu si tagabba'asi si kanaa mitiiti qusalii keetii fi gudaati kee ati godda'amte hunda si kiisuudhaaf zigijjuudha. Ani garuu ati wantan ani siin jedhe hunda naaf faqqadi. Ati na waliin jiraachuu keetiif fiqaadanyaa naa ta'e malee wanta ati barbaadde hundayyuu siif godhuu kootiif dirqama jechuudhaan deebisee fi isheenis naaf jiraadhu kabaja argadhu jechuudhaan deebistee fi jechuudha. Yaa ta'u malee manni baxaamitti bareeda. Manni isaan takkaraayyatanii baay'ee bareeda. Na Ruutaan yeroo gabaabaa keessatti akka manicha keessaa baatee gara mana isaa deemtuu dubbatanii jiru jechuudha. Na isheenis guyyaa naa kenni asiis ba'uu kootiif guyyaa naa kenni wanta sirraa eegamu hunda sirreessiti nan ba'aa jechuudhaan deebistee fi kanumaan viidiyoon isaanii kan uumate. Meeri Daanishaa baay'ee tokko nafaranjuu indamin jettaniin baay'ee tokko gammadoota bakka isaan tokko ta'uu isaaniitiif tokkos xiratii isaan hin goone hin jiru. Lammanni immoo baay'ee tokko gammadanii garmaleedhaan gammadanii isaan akka tokko ta'an yeroo hunda faranjuun xaaraa ture. Kanaafuu xaaraan kiyya firee argate jedhee innillee baay'ee tokko kan gammadeedha. Kanaafuu baay'ee tokko namatti tolanii wal ta'uun isaanii walii galuun isaanii baay'ee tokko nama gammachiisa. Inni gara Irmeelaa fi Abrishitti hoo deebinu immoo Abrish Irmeelaadhaaf guyyaa kaleessaa akkuma argaa jirtanii qalabatii godhatee jira. Waliin jiranii. Innaa obboleettiin godanyaan Irmeelaa baay'ee tokko gammadduudha. Obboleessi illee baay'ee tokko gammadduudha. Abrish mucaa keenya intala teenya inta gabbaa intalli teenya Abrishiif tagabbaati. Kanaafuu lamaan isaaniitu wal argate. Bizeenis immoo kanuma akka wal argattanii wal affastanii jechaan turte. Biziyyee eenyutu argate anatu isa argate immoo isheen na argate jedhee isheen gaafatu. Ishis maaltu ishiidha muudaa qabdi. Isheenis si argatte atis hin argatte lamaan keessanuu qashtoota jechuudhaan dubbattee mucaa keenya obboleessa kiyya siituu tagabba'a. Ani immoo har'a mana kootitti kana siyaamee kiisisi kiisaa finnanii bochootaan ani duraas as qayyame irratti sin kiisaa jedhee wal baruu maatii taana jenneeti akka wal barru barbaade tanan mana kootitti siyaame jechuudhaan haala kanaan turtii isaanii waliin turanii ture kaleessa. Baay'ee tokko nama ajaa'ibu baay'ee tokko nama barsiisus jarri kuni jaalatamtoota kabajamtoota maatii mabii jaalladha argamtan nagaa waaqayyoo dabalata siniyaa baay'atu jechuudha. Viidiyoo kanarraa mee isinoo maal hubattan ani kanan hubadhe isa kana siniif dabarsee jira. Isinoo mee maalirraa barattanii maalirraa akka hubattan komantii jalatti naakaa sin jechuun barbaada. Horaa bulaa baay'ee tokko sin kabaja baay'ee tokko sin jaaladha. Mana kana subscribe naaf warri hin taasisne subscribe gochuudhaan faamilii nuuf ta'aa sin jechuun abdii kootii. Viidiyoo itti aanuun hanga walitti deebinuti biyya keenya jaalala badhaadhina milkaa'ina nuufaa baay'isuu
warroota dhibamee algaarra jiru fayyaa warroota rakkatee rakkina keessa jiru rakkina keessa kan ba'u nuufaa taasisu warroota dhibamanii karaa irratti hafanii waaqayyo jajjabinaa fi dandeettii isaanii kennee fayyaa isaaniitti isaan haa deebisu jecha kanuma waan fayyaadha waan ilma namaa fayyaadha fayyaan hoo jiraate wanti hunduu hin argama abeenyis argannis kabaja hunduu fayyaan hoo jiraate waaqayyo fayyaan waa kennu bakka jirrutti nageenya badhaadhina nu haa buusu baay'eesin kabaja baay'eesin jaaladha baay